raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa karaa marsariitii independent oromiyaa.org 7:02 kan isiniif dhiyaatu amma jalqaba. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa akeeka qabsoo kan saba oromoo bilisaaf biyya oromoo walab sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuuf godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kana babal'isuufis hojjeta. Birmadummaan oromoo dafqa dhiigaaf lafee ilmaan oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Kun sagantaa tamsaasa kallattii raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa kibxata sadaasa bultii 19 bara 2019 babaarottoolee hordoftootaaf dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa jaalatamoo ashamaa. Sagantaalee keenya muraasa darban keessatti miidhaa barattoota oromoo yuunivarsiitiilee impaayera Itiyoophiyaa kan naannoo amaaraa keessatti baratan irratti sababa oromoo ta'an qofaaf barattoota amaaraa hawaasa naannoo fi hidhattoota naannoo amaaraan torbanoota lamaan kana raawwataa jiru odeeffannee isin dhageessisaa turuun keenya akkuma yaadatamu sagantaa keenya guyyaa har'aatiinis haala barattoonni oromoo yuunivarsiitii Dabra Taaborii fi yuunivarsiitii Baar Daar keessa jiran odeeffatuuf gamasitti bilbillee kan qindeeffanne qabannee dhiyaanneerra. Dabalataanis warraaqsa mirga abbaa biyyummaa oromiyaa mirkaneeffachuu fi balaaleffannaa miidhaa barattoota oromoo mudataa jiruu ilaalchisuun onoota oromiyaa garaagaraa keessatti uummata oromoon geggeeffamaa jiruu keessaas gara lixa tuulamaa ona ada'aa bargaatti bilbiluun haala warraaqsa sanaa fi yeroo ammaatti uummanni oromoodhaa warraaqsa guyyoottan sadan darban olitti fufiinsaan geggeesse maal keessa jira ka jedhu oromticha ona ada'aa bargaarraa odeeffannoo qindeeffannes qabannee dhiyaanneerra. Turtiin keessan haga dhumaatti nu faana'aa ta'uuf kan isa hawwatu Kanatii Kiilugaasaaf Gulaalaa Suur Sagalee Raadiyoo Sagalee Walabummaa Oromiyaa Mo'aa Buubaati. Jalqaba irratti odeeffannoolee bilbilaan walitti qabanne keessaa seensaaf kan fudhanne muraasa isin dhageessisuun gara sagantaa keenya guutuutti taakkinaa itti dhiyaadha. Rakkina guddaa ni dhageenya. Yeroo galle jennee nuti taanu gaafamtoota waajjiraatiin barsiisota yuunivarsiitichaa poolisoota dabalatanii qaama hidhattoota kan naannoo sanaa dabalatee mandaaraa dhufanii turiinii gadi keessa amma nagaan ta'u qaba. Nageenya barbaadnaa utuu nagaan qabaatanii barumsa barachuu dandeenyu wayyaa ittiin barumsa barnu hin qabnu sammuu ittiin barumsa barnu hin qabnu biyyattii galchaa jennaan ani dandeettii kootiin biyyattii hin galchuu ministeerri barnootaa iyyama isinii babaasu. Kan amma ammaatti lubbuudhaan illee hin galeetiiti lafa inni jiru kan argame jira. Amma baay'ina keenya ijoollee kuma 5 ol ta'anu galma keessa jirra garuu ijoollee warri baqatanii caakkaatti badanii jiranii ijoollee baay'ee jira jechuudha. Ajjeechanii naannoo Amaaratti barattoota Oromoo irratti addatti qiyyaafatee sirna nama nyaata nafxanyaatiin gaggeeffamaa jiru nurraa haa dhaabbatu. Oromoonni naannoo Amaaraa keessatti gaggeeffamaa jiran gara biyyaatti dhuunfaa deebi'anii gara Oromiyaatti deebi'anii ta'ee yuunivarsiitiilee Oromiyaa keessa babal'aa waan qabnuuf Oromiyaa keessatti dhuunfaa ramadamanii akkasuma irree dabalataanii woboo adamsuu fi sakatta'uun nurraa haa dhaabbatu. Woboon gaachina keenyaa, woboon abdii keenyaa, woboon abdii bilisummaa Oromooti jechuudhaan qeerroowwanii fi barattoonni kun hawaasa waliin ta'uudhaan magaalota kana lamaarratti dhaadannoo akkanaa dhageessisaa turan. Hordoftootaaf dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa jaallatamu akkuma jalqaba gurra isin buuse sagalee nama dhageessan kun kan barataa Oromoo Yuunivarsiitii Baar Daar, Yuunivarsiitii Dabra Taaborii fi dhimma warraaqsa mirga abbaa biyyummaa Oromiyaa mirkaneeffachuu fi haala barattoota Oromoo irratti naannoo Amaaraa keessatti raawwataa jiru mormuudhaan yeroo ammaatti honoota Oromiyaa danuu keessatti mormii geggeeffamaa jiru keessaa kan gara lixa tuulama hona ada'aa bargaadhaa kan oromticha hona ada'aa bargaa irraa odeeffanne keessaa seensaa fudhannee kan isin dhageessifnedha. Sagantaa keenya kan ittiin dhaanfannu haala barattoonni Oromoo Yuunivarsiitii Baar Daar keessa jiran kan barataa Oromoo tokkorraa odeeffannee isin dhageessisuun sagantaa keenya
egalla turtin ke sanagaru matinu fanato of kan sanawato na tikiru ga sabgulala su sagale mo abubati itdiada Baratutu University Debra Bran. Debra Bran is Bani Badarra. Ati Bardari? Yes. Tole? Bakar Krebidari is a Bakan in the Bakama Akatibani, the Lutheran Arada and the Sandusa Robuka. Galut after Tani, Baratutu University Bahar Darsla. Akuma baratoota university waldiyada ala dirre irratti walitti qabamtanii bultumo ala tani keessa jirtu amma dubbii keessa gadi fadaanne bakka naannoo keessa sanii bulaa jira amma yeroo kana akkuma jirtu baratoonni oromoo university Bahar Dar university gadhiisanii ba'anii jiru dha kan itti jettu gadhiisanii ba'anii bakka amma kun hundumtu lubbuu sabaa bachuuf inni gaarii makinaa kan ta'e fi galaara inni gaarii makuu namni bakka beekamtii keessatti maa bira waan odeeffannoon qabuun baratoonni orri bifattiin maallaqni qaqqabu argatan akkasumas immoo orri nama qaqqabuuf argatan aguma konkolaataa dhuunfaatti iyyuu orri ba'uu danda'an ba'aniiru kan ammachi tafanii dhumaa jiran ijoollee harka qalleeyyii kan baadiyaa oromiyaa keessaa dhaqan kan geejjiba hin qabneef kan kana fakkaataniidha jedhama meesa kana irratti yaada keenyuuf qooti oromoonis akkas hin gargaaruuf dhaammadhu. Amma isin kan achitti isin qabee jiru harka qallummaadha jechuudha. Harka qallummaa bakka waan ittiin galiifamee baay'ee rakkoo taasisa. Hagam taatu amma kan Bahar Daritti haftanii jirtan kun sababa harka qallummaan geejjiba ittiin deemtan dhabuudhaan kan uggurumtanii achitti rakkachaa jirtan. Ijoolleen amma kuma lafa waliin ta'u bakka ijoolleen baay'eedha amma yeroo kana yeroo miira ijoollee baay'ee rakkoo taasisa bakka amma yeroo kana. Jalqaba waliigalli keessan hagam baay'eetu turtan barattoonni Oromoodha. Naannoo kuma kudha shan kudha shan hundi ala baay'eedha miti jireenya oromooti fireeshii dabalatee shiinirii maalijjiishii dabalatee baay'ee miti nama jira kudha shan bakka kuma kudha shan hundi ala. Debra Biraanii fi Bahar Dar jechuudha. Yoo walii galii keenya kana hundi ala deema yaada. Mee yoo nageenya keef kan hin sodaanne taate muummee irraa barattuuf maqaa kee yookaan kan abbaa kee tuqiitii akka dhaggeeffattoota keenyaaf ifaa ta'uu fi kana ittiin dinagdeen yookaan maallaqa isin qaqqabuuf achi ba'uu dandeessan irrattillee dhaamsa dhaammadhu. Egaa waggaa lammaffaa irra kanan baradhu muummeen kiyya barsiisummaa ittiin gatiin. Tole. Ani nuyi maddaan jira bakka miti baay'ee rakka caara waan ta'eefi haala danda'amaa ta'e yookiin oromiyaa keessa akka sanuu deemanii egaa miiree yaddaa jenna gabaan biraa waan deemanii. Egaati uummanni Oromoo dhaareedoo sagalee walabummaa Oromiyaa dhaggeeffatu akka isiniif dirmatuu fi akka haalaamtu kana keessatti isinii qaqqabee isin baasee biyya keessan Oromiyaatti akka inni isin deebisu abdii guddaan qabaa ulfaadhu fuuldura sitti deebi'insi odeeffadha. Kan ammas hin dhageessifne kun haala barattoonni Oromoo Yuunivarsiitii Bahar Dar keessa jiran qoratuuf gamasitti bilbilee kan barataa Oromoo Yuunivarsiitii Bahar Dar irraa odeeffanneedha. Akkuma afaan barataa kanaarraa dhageessan yeroo ammaatti barattoonni Oromoo Yuunivarsiitii Bahar Dar gadhiisanii ba'uun mana amantaa keessatti ugguramanii kan jiran ta'uu fi barattoonni Oromoo kun biyya isaanii Oromiyaaf saba isaanii Oromootti akka hin galle gufuu guddaa kan itti ta'ee jiru bulchiinsa Yuunivarsiitii Bahar Darii fi qaamota mootummaa naannoo Amaaraa ta'uudha kan barataan Oromoo kun dubbate. Kanattis ammoo dabalataan barattoonni Oromoo lakkoofsaan 2000 ta'an kan mana amantaadhaa keessatti ugguramanii jiran kun ilmaan harka qalleeyyii takkaa'uu ijoollee baadiyaa Oromiyaa keessaati gara yuunivarsiitii kanaa dhaqan ta'uu maatiin ol quunnamuufis rakkoon neetworkii fi quunnamtiin garaagaraa dhibaa waan ta'eef waan ittiin galan takkaa'uu maallaqa geejjibaa dhabuunis
rakko hamasan ke sejiran kanaf kadisan satile taufi umanni oromo ballanis biye ke sasato biye ambati gama kamino baratto ta oromo da university le empire ethiopia kananno amara ke satti uguromani gidir famajiran kanaf qaqabani akka biye sani oromia afsabasani oromo tigalchanis baratan oromo university ba yardarra ode fannesin nagesin kun ammater kanatti ansudanammo Hala baratton ormo University Debra Tabor ke sejaran kan irra ode fanni barata ormo University Debra Tabor isin lagi simna itti diadda. Anima Debra Tabor injira sagale namara gamaru sagale wosa gudda na gama jirura. Haye. Rakko bai mita ma ke sagale jirura. Tole. Tambadra ganama kane amma ratte chuda galma gudda tu warti ka wne gibi Debra Tabor jira machura. Haye. Eci ke sagale jir ramamma tera ko gudanu raga jira dormi tiler raga fasam badwati ngalle ayye mike nyalle documenti te wayate ufata qorate amamma ti beka wante argan niru gubatan niru university debra tabor ke setti sinira guban jechu da ayye beka documenti te surre wayata amma ufata fi fanani raga nade ufati mu afen niru amma gagal matti kan isin walitti qabamtani jirtan lubbu make san bararachu fi yodumati tez bakka tokkotti umu dafiti walitti qabamtan jechuda e mare beqa dallage dalagade tum bane idalla make ta galmu guda daragu galmu deberta warinjira ega kan jeda majiru jollen oromo bayin arka qalleyin ammo ni daga kabajiru kararatti uda balatani karabar badatani bo fi yurakonge jiba kasan mudate jiru fada kan ima majiru rakon kun duguma jira gafatani mo galu dafi debi attami argattani kama motumana no sani rasato university de betaborira gafane rabe kabiye ke tinu galcha nagenyo urbana utuna gan kabatini bagusa barchun leyu waya tini bagusa barnu singabnu samuti bagusa barnu kabnu biyetu galcha nan ani dandeti ko biyetu ningalchu minister barnota iyamatini babasu amma ga ga matti de bito ko malakas matu gurantani at ke sa ka sin jirtay da kan sirra ubadde guyamma wa yanke sani wani sin kabdan daftar ke san kitabni ke san documentin ke san gubata kada barato to romo romi dan ka kabe jira e mi dan ka kabe jira ye jolen bayen ku tamani jolen bayen usgal jiro mamma ki jolen nan afuri mu sin bala kaman tuman rage usgal bar dar ti ala majir barato university da barata burje chuda ye debe kanamma matlu buranille ingaleti ti lafandiru kanarga njiranu amma bajne kenya jole madbashani oltaru galma ke sejira yero jole worri bakatani cha akat badani jirani jole bay jirawtiro amma baratoto moratin aman jettu kesa kanum tulubbu fi addesate yu akajiru fe sakkani jiru himbetan jechu ye ezgo san buke demani tin demu amma dani egam akoli galat oromona tamittini sinif dir machu qaba kesuma jolle arka qalleyif wal magalata mubarata oromona no maraket gurame jiru kanaf attamitti oromon sinif haqaqabu dam fettami qabdo oromo ballafi dam sinif qonuga baddo kana digarangar ormazi daqa umannaka mugurmat barbana qami tole gaul fadtari maqake begenya af yosodate yu mumme kamakabaratu barata wagame qafa katate himaddu ti wait dabaltu dabaliti marekenya kararatu reful duro sitide bensio de fadda anamma barata wagalam mafala patu nike experience bartara ani tirewal ma ambranga bu baka yo singenda made karati rakowan gesa banu ngur madan je fadu gani stadio sagale wala bu maro man umataro mballan sini fanga a umanoro mo kasin jidi mato abdi kudan qaba nagati mesh wazi nagati wordofto taf dagi fatto radio sagale wala bu maro mi ajal tamu kanamma dagi sankun ammo Hala baratton Oromo University Debra Tabor ke sejiran kan barata Oromo University Debra Tabor ra ode fanne sin age simneda akuma fan barati charra age san barattonni Oromo da yero amma tigel make sette ugguromani kajiran ta ufi nyata fi dugati akkasumas qorrafi adudan gidirfa ma kajiran ta usati kanaf sammu kan isan satile qamadirmatuf dabu addettammo toptali gara gara fayedemani akabiyesani oromia afsabasani oromot ingallefi kanisan denqejiru mallaqa gejiba dabuda baratton oromo kanen mallaqa qabandanun kan achirra baanis barattota oromo harka qalleyi daf wan qabanirra qodanefi yero barattonni oromo harka qalleyin kun garabbu fata konkolata de manitti bulchinsi university fi polisonni nanno amarada barattota kana debisani gara morat galchu baratan oromo kun dubbateera Ato male baratan oromo kanan ode fadde fi maqansa akka hin heramne akkasumas sagalisa akkan agesimne kan na akeke
Barattoonni Oromoodha maallaqa barattoota Oromoodha warra galanirraa walitti qabatanii yeroo galuudhaaf gara buufata konkolaataa deemanitti maallaqa isaanii kakaffalan ta'ullee bulchiinsi yuunivarsiitii fi poolisoonni naannoo sanii maallaqa sanas osoo hin deebisniif barattoota Oromoodha harka duwwaa gara mooraatti deebisuu isaaniiti kan barataan Oromoo sun natti hime. Egaan akka waliigalaatti lubbuu barattoota Oromoo kanaa oolchuuf balaa kana booda isaan mudatuuf jirus hanqisuuf uummanni Oromoo biyya ambaaf biyya keessaa dirmatee fi furmaata akkatti godhu dhaammata. Kanatti aansuudhaan immoo warraaqsa onoota Oromiyaa garaagaraa keessatti yeroo ammaatti gaggeeffamaa jiru keessaa ka lixatu lama Hona Aadaa Bargaadha. Kan Oromticha Hona Aadaa Bargaa irraa odeeffanne sin dhageessifna. Oromtichi sakkattaan qulqullitti dubbisaa aanfata. Hona Aadaa Bargaa magaalaa Hincinniif naannoo sanatti warraaqsi guddaan akka oolee fi loltoonnii fi poolisoonni mootummaa Koloneel Abiyyis uummata irratti tarkaanfii fudhachaa akka oolanfaatu himama. Mee maal keessa ooltan bu'uura murraa haala Hona Aadaa Bargaaf naannoo sanii uummata Oromoof ibsaa karaa raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa? Hona Aadaa Bargaa magaalaa gurguddaa lama qabdi. Magaalaa Hincinniif fi magaalaa Mugar qabdi. Onoota kana lamaan keessatti qeerroowwanii fi barattoonni marii bal'aa gaggeessaa turanii biyyoota lamaan darban kana sagalee isaanii karaa bifa nagaa ta'ee fi tasgabbii qabuun ajjeechanii naannoo Amaaratti barattoota Oromoo irratti addatti qiyyaafatee sirna nama nyaata nafxanyaatiin gaggeeffamaa jiru nurra haa dhaabbatu. Oromoonni naannoo Amaaraa keessatti gidirfamaa jiran gara biyyaatti dhuunfaa deeganii gara Oromiyaatti deebi'anii ta'ee yuunivarsiitiilee Oromiyaa keessa babal'aa waan qabnuu fi Oromiyaa keessatti dhuunfaa ramadaman jechuudhaan gaaffilee adda addaa gaafachaa turanii akkasumallee dabalataanii woboo adamsuu fi sakatta'uun nurra haa dhaabbatu. Woboon gaachina keenyaa, woboon abdii keenyaa, woboon abdii bilisummaa Oromooti jechuudhaan qeerroowwanii fi barattoonni kun hawaasa waliin ta'uudhaan magaalota kana lamaarratti dhaadannoo akkanaa dhageessisaa turanii ABO'n dhaaba keenyaa, ODP yookaan OPD'n immoo diina keenya jechuudhaan sagalee isaanii dhageessifachaa karaa nagaa fi tasgabbii ta'uun miira wal dhagaa'uun dhageessifachaa erga oolanii kanaan booda immoo hawaasni immoo magaala kana baadiyyaa fi irraa hirmaatee fi ijoollee isaanii kan naannoo Amaaraa keessatti ramadamanii hiraraa fi reenicha argaa jiran kun bulchaa aanaa bira dhaqanii ijoollee keenya maaliif nuuf hin gashinanii gaafatanii isaan garuu nuti sadarkaa kanatti waan nuti beeknu hin qabnu jedhanii isaanumti illee dhufanii ijoollee kanaan ijoollee keenyaaf yoo isin sagalee taasan malee ijoolleen keenya achitti dhumuu isaaniiti jechuudhaan warra hiriira ba'anitti illee himatanii kanarraan kan ka'e egaa bulchaa aanaa gaaddisa ta'uu hin dandeenye kan jedhu erga mootummaan deebiin yookiin nuyi namni qaamni gaafatu qaame kan jedhu irraan kan ka'e ijoolleen dandansuurraan kan ka'e qeerroo fi barattoonni kun sochii diinaa dhorkuudhaaf karaa itti cufanii karaafa karaa cufanii karaa nagaa sagalee isaanii dhageessisanii gara manaatti dacha'aniin booda waraanni mootummaa humna addaa yookaan immoo biyyoo alii kan ofiin jedhuu fi poolisoonni korabittinneessan raayyaa ittisa biyyaa waliin ta'uudhaan warroota hiriira ba'an kana. Magaalota lacheen irratti iyyuu reebicha addaa garaa raawwachaa turanii keessuma namoota qabanii daandii irratti irree karaadhuma asfaaltii irratti irree garaadhaan ciibsanii reebicha hin taane reebicha fokkataa kan ta'e kan namatti hin tolle raawwataa turanii haala santu ture kanas haa ta'u sanis haa ta'u qeerroo fi barattoonni ammarree gara fuulduraatti sagalee keenya waliin taanee ni dhageessifanna malee hin dhiisnu jedhanii ammarree waadaa waliif galanii addaan ba'anii qonna dabarataa akkaataa kanaan oltee jechuudha gabaabbinuma. Barattoonni keenya naannoo Amaaraa keenya miidhamaa jiran nuuf agalanii oboon immoo sakatta'uun haa dhaabbatu oboon gaachana uummata Oromooti waan jedhaniif qofa deebiin isaanii akkuma kanaan duraa reebicha ta'ee ooledha kan isinirraa hubadde Oromoonni Hona Aadaa Bargaadha. Meegaa isa kana hundumaatti furmaata godhuudhaaf maaltu falaa jettu? Oromoon immoo akkuma kanaan duraa guutuu Oromiyaa keessatti bifa wal fakkaatuun akka ka'uuf akka humna olii ta'e qabsoosaa galmaan ga'uuf dhaamsa attamiis qabdu? Dhaamsani qabu Oromoon waamicha eenyurraa iyyuu yookaan dhaabarraa yookaan immoo aktiivistootarraa eeggachuu dhiisee miidhaa yeroo ammaa kana barattoota Oromoo irra ga'u kana hundisaa waliin ta'ee onaalee Oromiyaa martisaa wal dhaga'ee yeroo tokkotti waliin ka'ee sagalee isaa dhageessifatee yoo sagalee kanaaf mootummaan deebii itti kennuu dide karaa itti cufuudhaan lagannaa addaa garaa raawwachuudhaan. Waliin ta'ee mootummaa kana akka ofirraa iddoo qabsiisee bilisummaa isa barbaadu san fudhatee ijoollota kanarree asattamaan mootummaan hanga inni naannoo Amaaraa keessaa baasee Oromiyaa keessatti deebisitti akkaataadhuma ona keenya irratti murtoon darbeen
anga ijolle sunnaanno amara keessa darba baani ufanitti barnootarre in baranu jechuudhaan akkuma murteessan daldaltoonni warri konkolaachistoonni hawaasni marti wal ta'e hanga ijoolle sun naanno amaraa keessa ba'anii dhufanitti oromiyaa guutuun waan sochii jedhamu hunda dhaabee ijisaa sakandiif daqiiqaadhaaf odoo gara biraatti hin ilaalin dhimma oromoota naannoo amaaraa keessatti miidhamaa jiran kana dhaggeeffannee isaanis sagalee taanee ijoollee keenya gara nagaan akka isaan biyya keenyatti nuuf deebi'an dhaammachuun barbaada. Sagaleen amma dhageessan kun warraaqsa mirga abbaa biyyummaa Oromiyaa mirkaneeffachuu honoota Oromiyaa danuu keessatti gaggeeffamaa jiru keessaa kan gara lixa tuulamaa hona Adaa Bargaatti Bilbilee Horomticha magaalaa Hincinnii irraa odeeffannee fi warraaqsa kanaanis gochaalee ammeenyaa barattoota Oromo Yuunivarsiitii Impaayer Itiyoophiyaa keessaa kan naannoo Amaaraatti baratan irratti raawwataa jiru balaaleffachuun uummanni Oromoof barattoonni Oromoo hona Adaa Bargaadhaa mormii guddaa dhageessisaa turuu fi loltoonniif poolisoonni mootummaa kuneeffataa Impaayer Itiyoophiyaa Koloneel Abiyyiin durfamanis uummata Oromoodhaa sagalee isaa karaa nagaa dhageessifatuu fi gadi ba'ee irratti tarkaanfilee ammeenyaa garaagaraa fudhataa ooluu isaaniiti kan Oromtichi magaalaa Hincinnii kun raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaatti hime. Akka waliigalaatti sagantaa keenya guyyaa har'aatiin haala amtuu barattoota Oromoo Yuunivarsiitii Ba'aar Daarii fi Yuunivarsiitii Dabra Taaboor mudataa jiru qoratuuf barattoota Oromootti bilbilee kan odeeffannee fi barattoonni Oromoo Yuunivarsiitii Impaayer Itiyoophiyaa kan naannoo Amaaraa keessatti argamanitti barataa turanis yeroo ammaatti guutummaa guutuutti rakkoo wal fakkaataaf saaxilamanii kan jiran ta'uu rakkoo san keessaas baasuudhaaf uummanni Oromoo biyya hambaatisatoo biyya keessaa akka dirmatuuf dhaammatu isaanii sin dhageessisaa armaan baaneerra. Nus gama keenyaan barattoota Oromoodhaa sababa Oromoo ta'an qofaaf naannoo Amaaraa keessatti barattoota Amaaraa saba Amaaraa fi hidhattoota naannoo Amaaraatiin miidhaa guguddaaf saaxilamanii jiran kanaaf Oromoon dirmatee fi barattoota kana biyya isaanii Oromiyaa fi saba isaanii Oromootti akka dhiyeeffatu dhaammataa sagantaa keenya guyyaa irraa armarratti obbaafna. Isin dhaggeeffattoonni keenyas turtii qaataa ilaammaatti nu faana qabaataniif horaa bulaa jechaa haga sagantaa keenyatti aanutti kana gaasanitti dhaammannoo naxiiqii dhugaasaaf gulaalaa suur sagalee immoo abuubaatii humaan nama borii ni tolchinna.